ألمتك نعمرك وبقمنا كنان والجنا دابنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو نجاتا جرتو ما الفادا. وننا سو دادم وقدامتي. دعوتو تا يوتيوبي رايا أوفيشال جرتو ما الفادا. أما اللي يوتيوبي بوجيروجا بابا كيسا باتي دم كيسا. nama bira-bira ta'achif sani galatoma ulfaadhaan isinin jedha amma bitaako Maamud Hussein urgooti fi Khadir Hussein wajjin hin jira maaliin madda walaabuu dhaytee yoo sinan jettani madda walaabuu waan dhaqeef hin qabu madda walaabuu kun iddee hunda tabaayatu risaalaadha ergaan walaabuu Dambidolloo keessaa walaabuu dhagahuun qaba walaabuu Harargee keessaa walaabuu dhagahuun qaba akkasumas gomma Jimmaa Guumaa Geeraa Limmuun keessaa walaabuu dhagahuun qaba maaliif jennaan bakkuma citteen dhiigii jedhama amma kanaasumatti isinii dhaaba waa biranaas achuu deema maaliif jennaan hayyoota Oromootiin waa jechuu deema takkaa namni hayyuudhaan waa jedhu takkaan jiru hayyuudhaan takkaa waan jedhamu ani immoo nan jedhadhaan gatii waan beeyneef jecha maali jara kana lammanii wajjin waliin haasa'uu deemu dhimma afaan Oromoo magaalaa keessatti ammoo tokko dubbatamaa jira afaan Oromoo afaan federaalaa jedhee namni hundi lallaba Maamud Hussein urgo Khadir tageeffat afaan Oromoo jedhee lallaba ilmaan mana keessaa afaan maalii haasofti hojjettuu mana keessaa afaan maalii haasofti yeroo darbe konferensii Oromoo Stages jedhanii magaalaa Jimmaatti walitti nu qabani warri kun addunyaarraa piroofeesaroota baay'ee walitti qabame kan akka Profeesar Muhammad Hassan Atlantaarraa dhufee namoonni gurguddaan dakaatirri gurguddaan magaalaa kanatti walitti qabame Jimmaatti hayyee jecha haaraa waan hayyuu Oromoo haasa'uun dhaga'uudhaan deema jedheen deeme dhaqe yeroo dhaqu of course dhuma gurra nagu jechuudha bitaame of course afaan Faranjii qotee bulaan Gaambeellaa afaan Faranjii haasofti beekaadhaa Sigalee dubbat zarrafiin hundi jechuudha namni zarraf jedhu hundi gootuma of course namni zarraf jedhu hundi gootuma namni afaan Arabaa haasa'e hundi Islaamuma kanaaf wanni gabaabaatti jechuudha deemu afaan federaalaa jettee jedhu lallabdu ilma afaan ati ilmaaniin hin guddifanne federaalaa sii ta'a mee Maamud Hussein asirraa miinaa jalqabe afaan eenyummaa ofiiti afaan qofaa keeti wanni itti keessanaa ibsitu afaan qofaa afaan kun afaan yeroo jennu afaan qofaama afaan eenyummaa ofiiti eenyummaa namni yoo eenyummaa fi hin beekin yoo afaan fi bakkan kenniniif eenyummaa fi hin beekin rakkoo magaalaa kana keessa jirtu nam hedduu ka'an har'a Oromoo ofiin jedhu ka garuu afaan Oromoo hin beeknetu ciisa ani magaalaa kanattiin ijoollee koo hore waa sin hima ijoolleen koo ilma afur qabaa inni dura Musaab jedhanii Abu Musaabi asittiin dhalate Finfinnee keessatti dhalate Shawatti dhalatan yeroo duraatiif nama Wallaggaati ollaa waliin jirra as kunoo Finfinnee keessaa ijoollee isaa mana barumsaatti barsiisan mana barumsaa dhuunfaa keessa barsiisaa ture ijoolleen achi jiran nan muslimoo jiraacha nan muslimiidha maal afaan ijoollee afaan Oromoo heeyyituutu jira naan jedha yeroo hundi afaan Oromoo beektii naan jedhan ana afaan Oromoo haasoo arganii muslimtoota jarri kuni Oromoo miti ijoolleen barsiisu kana keessa ijoollee afaan Oromoo beektii naan jedhan birumaa deema gaaf kaani mee tana beeka naan jedhan gadi yaame ijoollee tana yaamna mucattii an Finfinnee jiran dhalle ijoolleen dhalle gaafa kana hin arganne mucaa duruba amma gaa maal jiran afaan Oromoo qulqulluunatti haasawan maal eessatti dhalattan jedheen asumatti dhalanne Finfinnee keessatti Oromoo miti moo Oromoodha afaan qulqulluu afaan hammayyaa iddu galeessa ila afaan iddu galeessa hammayyaa haasawan ilaame ijoollee xixinnoodha takka dubaraa tokko dhiira isi tan haasawee abbaa kootti nu barsiisa manatti yoo nu afaan Oromoo malee haasofne hin beekta nama soroositti bee Ismaa'il jedhanii maqaan isaati shan nun addabanii naan jette hin dubbannu alatti mana barumsatti ookee mana keessa waan tokko hin dubbannu waa tokko fudhadhe takka jedhe lammatan uma keenya guddaa maqaan dhoofne Suudii kanatti guddatte ijoolleen isaanii haati Oromoo qulqulluu afaan Arabaas masmaraan abbaanis ilmi ijoollee achi guddisanii kalimaa tokko afaan Oromoo hin beekan guguddattee galte ijoolleen asii fira bira dhaqxe fira bira waqta dhufanii afaan waliin beekanii jarri araba ta'anii afaan Oromoo tokko hin beekanii inni tokko nama beeke fira kiyyaa jarri kun abeeroowwan kiyyaa akkana ani gaa guyyaa qiyaamaa rabbi biratti naa gaafatamta jedheen fira kootiin baadaana goote nama guddaadha amma asitti abbaa isaatii fi abbaa irraa dhalatee fi
ijoollee jidduu turjumaanatu ta'a. Turjumaanatu ta'a. Kan duruu sitta deebi'aadha. Kiyyatti hin deebine waan deebi'aa godhe hayyee. Nan deebi'aadha. Akkamitti federaaloof naree afaan abbaanii fi haadha jidduu ilmi taa'ee abbaadhaa fi ilmaan jidduu ati teessee yoo turjumaante fafti kana achii jira jettaa waan si yaadachiisa. Qotee bulaa Wallaggaatu wanna naannoo maqaa dhoof immoo waa biraatiif osoo hin ta'in naannoo kanarra yoo jedhe hayyoota qabnaadhaaf kootiidhaaf hin haasa'aa jira. Qotee bulaatu bakka tokko dhaqaniiti yeroo dargii keessa jarana simaa banuu fidadhaa jedhan inni simaa banuun itti waamamu afaan Oromoo beeka. Sababa jibbuuf sababa of tuffateef simaa banuudhaan malee haasa'u beekaadhaan jedhamuuf jecha. Bakka nuti ture yaade. Sababa nuti of tuffannee of cabsineef maqaa dhiirri afaan dhiirri kaleessa fidachuudhaaf jecha gaaraatti seente qoosaa miti jechuudha bakka kanarraa kaate. Qotee bulaa kanatuyyuu ganda bakka walgahii naqee mana haakimii naqee simaa banuudhaan malee haasa'u. Afaan kun afaan namaatii miti moo maalii dubbiin kun jedhee of gaafateeti galee ganda walgahii dhaynaan simaa baloonaan jedhu dhibamee yaada dhaynaan simaa baloonaan jedhu konkolaataa tolbaanaan simaa baloonaan jedhu simaa baloon kun maaliyan jedhee gaafannaani afaan hiika jedhani maaltu hidheena hiikaa afaan kan koo yoo ta'e nama akka kan koo miti qotiyoon kolleen beeka ol jedheen qotaa ola gad jedheen qotaa ola afaan sangaan Oromiyaa keessaa afaan Oromoo beekti sangaan haraashiin. Ila wasiimu ijoollummaa keenyatti horii ganama waaree galchu. Ganama horiin bobba'ee wayita fixeensa bobba'anii wayita sa'a lamaa wayita ijoollee wayita sa'a lamaa deebi'anii ciisanii kaan sirni irraa ciranii kaan ammoo haati koo kumee jette horii 200 keessaa ka'ee dhufa. Kumee kottu ilmeen asitti kumeen ka'ee dhufee asitti elmama. Kumee jettee waan. Kumee jettee waan. Carraas dabarsa. Asitti dabarsa. Afaan kana wayin si yaadachiisa. Waan afaan kun kaleessa nu godhu. Waa'ee kun haasa'ataa jedhama. Siyaasaan beekama. Afaan irrattiin si jira. Afaan kun ilmaan tufaamuna maal taate sitti fakkaate? Warra guutuu gabbaruu turan jarri. Waa guutuu gabbaruu fi hirruu gabbaruun tokko risk inni jedhamuu fi inni gibiriin guutuu baariyaa agar kan jedhamu kan akka biyyaa wanti kun warri lolee cabe warri tuulama akka jirtutti lolamtee cabdee booddee riskii miti isiin guutuu qabfatte. Kanaaf sangaa 40 fida. Warra harkaan geessee harka dhabe jedhama. Afaan ittiin sii dhufaa jira beekatu waan afaan nu gooti. Amma warra harkaan geessee harka dhabe maaliif jedhaman jarri kunii jedhee utuu barbaadu abboon namicha tokko argadhee raasee dhiigni kan ammoo maaloo odaa kan jedhamu immoo yuutuubii irratti iyyuu gadhiise. Amma maal ta'ee dubbiin kuni sangaa 40 fidii jedhani. Gaafa kaan baqloo beetiin bakki kanaa jedhamu gibira sangaa gaangeetitti gala. Baqloo beetii kan jedhamu sangaa taraa. Sasaran di Meksiko jira. Mana nih sitti maraji ko. Baklo betin iskano. Baklo betin Gibra gangeti. Baklo betin gangeti gibra fitya gibra sa tigala. Farasi jira. Farasi gibra sa tigala. Sendi kuni. Kuno asira oleh sang katra ada berfate kara oleh mata krai manti na kura. Obo isi siasa kira kesa moni ko mo siasa na njeru. Siasa mi. Lagi berduka dari usin. Warakate. Warra harkaan kenne harka dhabee eenyu jedhama jennaan ilmaan tufaamunaatu afaan Amaaraan beekan. Ijoolleen kun qabanii mo'amame. Nama 19 ta'anii sangaa 40 itti murteeffame. Sangaa 40 itti murteeffame jennaan sangaan 40 geessanii sangaa 40 kennan. Sangaa 40 gaafa kaan gibiriin dabale jennaani gaafa gibiriin dabalee jedhu arbaa malee arbaa walitti dhageenyanii. Arbaa fi jenaan arbaa walitti fiduu wallaalee arbaa fi jenaan innaa rakkaamu namni 19 arbaa fi afaan wallaalee malee moo sangaa himaa fi jira. Sangaa 40 fidaa jenaan sangaa 40 kan silaa fidanu arbaa walitti dabale sangaa dabale waggaan tokko dabale jarri duraan 40 keessa gibirii silaasina. Gibirii utuu maali miliki utuu sangaa keessa nu sangaa 42 hidhatee jennaani jarri suni
Firdi beetii mana murtii haila Goorgisii maqaan isaa laata? Hafta Goorgis dildi jedhama. Hafta Goorgis dinagdee miti. Abbaa dinagdee. Tokko jira abbaa murtii. Mana murtii sana dhaqanii harki jaraamee hamuramu jennaan harki 19 guyyaa tokkotti muramu. Sababa afaan wallaalu. Afaaniin falmaa jiru afaan kana. Dhaggeeffadhu. Afaan sangaa beeku. Afaan sangaan beeku nu baadiyyaadhaa sangaa barsiifanii asii magaalaa Finfinnee keessatti warra afaan bakkeetti afaan federaalaa afaan ta'uu jedhaa oole galee naa oole ijoollee mana keessaa miinqii gadi jedhaa gabbaadha. Sababni isaa maal jettan? Mee maal jettan? Bismillah rahmaan rahim. Dura carraa kana argachuu kiyyaan daangaa malee rabbii galata galchaa isinis galatooma jechuu barbaada. Rabbii waan jedhu wayita quraana keessatti waa dubbatu walaqad karramna banii aadama jedha. Banii aadama. Ilma namaa kana nama kabaju. Ammallee bakka biraatti rijaal jedha rabbi. Sadarkaa olaanaa ayyaama ilma namaa kana. Ilmi namaa kun sadarkaa olaanaa kana dhalootaanii miti ka argatu. Kennama rabbiitiin uumaan argata. Ilmi namaa kun keessa namummaa kana keessa sabboonummatu jira. Amma rakkoon harkaa nu qabu. Wanni mucaa fi haadha. Mucaa fi abbaa idduu namni biraa lugaa biraa dubbatuu fi ifitti amanummaa waan jedhamutu hin jirre. Ifitti amanummaan kun eessarraa kaati? Dhiirummaarraa kaati. Namummaarraa kaati. Warreen muraasni gabaabni amma gabrummaa baqatee diidee fincilatee ifirraa gadi naqe suni rabbitu yeroo uumu wanni keessa kaayi. Dhiirummaa jedhu sana rabbiin keessa kaayi. Amma rakkoon nama tokko tokko yoo argite warreen qabsoodhaa fi fincilee bahe kuni yoo argite nama tokko nama kabalee fa'aaf bahe gariin nama gibiira kafaluu diidee bahe gariin nama gizee rabbii gabaa keessatti nama tumanii aaree mee ani tumee isin garsiisa jarri kun akka itti dhahaman jedhee jara gadi buusee tumee achumaan gaaratti taree jira. Afaan keenya amma tajaajiluu haadha afaan ilmaan meeqa qabdu? Ani ilma 19 qaba. Ilmaan dhalte moo? Nu boonsite wallahi mataa ol nu qabachi. Dhiira akka keetti rabbi nu haa godhu. Dhiirri 11 dubri 9. Dubri 8. Ijarraa hafaa jedhani ijarraa hafaa jedhani tufaa fi warri islaamaa maashaallah jedhani. Ofiisaatii fuul ijoollee hin baree dhalate kan fakkaata ilma 19 qabaachuun wallahi nu boonsite. Alhamdulillah. Wallahi nu boonsite mataa ol nu qabachiifte mataa ol qabadhu. Alhamdulillah. Waan jedhe mee afaan kana irratti warri biyya faranjii jiranus ijoolleen jaraa salaamataa rakkatanii yoo amma anuma fakkeenyaaf ati ani ilmoo qaba miti ilmaan kan koo magaalaa tokkoffaa ganda 32tti dhalatte ganda 32 magaalaa walakkaatti ilmoon koo lachanuyyuu jalqaba afaan oromootiin afaan eegsifadheyan sababa sana diraamaatti ilaalti sababa sana waa ittiin afaan oromootti torjomte ilaalti waa yeroo afaan amaaraatiin dhufe afaan oromootti torjomte ilaalti tarjama goote ilaalti asiin gaadheera an ofii kan kooti ittiin hin boona immoo baga warra ittiin boonuun beeyneef an jedhaa jira immoo mana dhaadannoo fi miti ittiin boonuuniif dhaadannaan tokko miti an dhaadataa hin jiru ittiin hin boona immoo maaliif jennaanii seera lama baafadhe akka tasirraa sooftuufan seeriyaan lama baafadhe tokko mooraa kootti galanii dhakaa darbachuun dhorkaadha. Maaliif daawwitiin na duraa caba mastaawutii an argee caba oo makiinaan jiraate makiinaan caba oo caba waatu caba lammaffaa mooraa kootti galanii afaan biraa haasa'uun dhorkaadha. Maaliif jennaan tokkoffaa hojjettuu mana keessaa haadhatti filachuu ti'aansiyaan hojjettuu mana keessaa filate hojjettuu mana keessaa ijoollee afaan oromoon beeyne filadhuwan beekadhu isii afaan amaaraa beeytuu caaltinaan hin jedhaan jiruwan ijoollee kooti jedheetan mala maama kan jaraa amma fakkeenyaaf jarri afaan kootiin boonuudhaa jecha afaan oromooti jedhanii galfataniiruuma afaan baruudhaa jecha galfataniiruuma dirqamatti afaan ofiitti barsiifatu miti maali ga'an yoon of ta'e maaltu dha dhorkee asirraa namni magaalaa keessatti ilmaan akka kamitti guddifataati bakkeedha afaan federaalaa bakka sana gadi buusa ani waan an deemuuf sabboonummaa wanti jedhamu kuni waan laafaa miti iftahu jechuun waan laafaa miti amma rakkoon hawaasa garii nama garii hedduu harkaa qabdu duulli sammuu isaanitti duulame namatu narra jaba afaan biraattu afaan kiyyarra jaba jechuun akka kaleessa sammuu isaa keessatti waraabame nama keessaan dhumanitu hin dhaaletu jira nama keessaan dhumanitu jira fagoon ofin eeriya maayyarxeenaa kana argatta maal isinuma jalee as buune maal rakkoo qaba isinuma tasni yaadna hin fagaasiin fagaadha yoo fedhe akkanuma garagalla namooti warraa baratu malee namni inni biraan jedhu maaltu jira iftuffatutu jira iftuffatuun walabummaa nama dhoorgiti eenyummaa nama dhoorgiti gaafa iftuffatuun dhufte mucaanis iftuffatu dhufa intaltis iftuffatti ammoo inni rakkoon harkaanuu qabu waan kaleessa sammuu keenya keessa jiru santu
dhiirummaa santu dhabame dhiirum jechuun anamma mana kiyya keessa fakkeenyi yoo fudhatte ijoolleen kee 19 afaan oromoo dubbatti ijoolleen kiyya amma yoo ati argite yoo isaan afaan oromoo haasan afaan amaaraa waan beekan hin seetu yoo isaan afaan amaaraa dubbisan afaan oromoo waan beekan hin seetu ibin arabiillee itti makatan natti fakkaata sababni isaa maal afaan amaaratiin baratan mooratti immoo mooraan alatti ijoollee wajjin afaan amaaratiin haasa'u alatti afaan amaaraa baratan bu'aa sila qabuuf. Mee gabaabaadha erga sa'aatiin qabnu sagantaa biraarra jirtanis isinis gabaabaatti ergaanatti warra magaalaatiin haadhaamtu. Warra magaalaatti wanni an dhaamu afaan amaaraa DSK dha moo karaaraan dhabuu manatti waliin galuu. DSK nu yoo ispaaltii qabaatte hin galtii bara ammas amma wanni jiru waan natti fakkaatu. wanni guddaan inni waraabee afaan amaaraa DSK jennaan inni jiru maaliif DSK jetti beektaa ispaaltii irraan godhu dandeettee yoo gadi godhe qotee bulaa keessa galti qotee bulaa lafa mee ani gaaree barsu mee dhaamsa warra magaalaa tele warra magaalaati maal dhaamsa wanni an dhaamu nama ta'a jechuufi dhaama iftahu nama ta'uun iftahuudha namummatu if nama godha ati yoo nama taate yoo ati of tuffatte namni siin kabaju gabaaf dureefu idduun dubbina irraa citte magaalaa sana keessatti gaaf tokko ol ga'inu yaaman as nama warqee jedhanii naannoo kanatti barri suni bara 98 akka lakkoofsa bashaan achitti nu yaamanii Oromoo qofa nu yaaman yeroo sun yeroo siyaasaa Oromoon as keessatti jejjettu in horra jedhanii parlaama maalii jedhanii waa hedduutu jira nu yaamanii Oromoo qofta achitti haasofne isin takka achi dhuftee maanguddoon takka warra shawaati inni mambootti namu afaan Oromoo haasa'e maali jennaan wayne si ata ima jirraa jette an kana dura jette televiziyoon hojjettuun mana kiyya jirtu afaan Oromoo itti jalqabu hin cufa jette hin cufti hojjettuun mana jirtuun filanne akkatti filatte san ani reefu tana ilma kiyya kan dura ijoolleen ta'e hunda sitti dhalatte afaan Oromoo malee ittuun mijjaa maayyii kana na injifatan wala masiritti me kana dur jaartii tanalle irraa fudhadhee nama sanii irraa fudhadhee ka eegasii namicha afaan Oromoo ijoollee taasifte irraa fudhadhe mucaan kiyyan dhalate inni duraan dhalate mana keessatti haadha mana kiyyaatti yeroo obboleessiitu jira obboleettiitti jira nama kana kulli mana keessatti hazrii goone dhoowwa hamma ka zamana kanutti waggaa 4-5 duraatti ijoolleen yoo namni afaan amaaraa keessa makee dubbata afaan shan qabda namaan jetti shan qabdaan tun dur warri abaa'oo dhaawoo dura dhufa warra Oromoodhaa itti fayyadamu shan qabda jedhanii keessummaa yoo dhufte afaan amaaraa keessa makan shan qabda jetti maayilini jetti shantuum intuma galgala qalee mana keessatti afaan Oromoo makanii haasawuun afaan amaaraa alatti haasawuun haraama jedhee isa xiqqaa kana isa naa dhalate hagganni waggaa 3-4 ga'utti mana barumsaa seenutti ijoollee gandaarraa dhoowwe dallaa keessa nuti hin bahu dhowwaa akkaariin aan jedhan haa ta'u mana barumsaa gaaf kaanii geesse haadha mana barumsaa baay'is manaajara siin bira geesse mucaan kiyya afaan Oromoo malee afaan Amaariffaa naa jechuun beeku ila kunu aaraatti lafaa bare jedhe homa tokkoon beeku ila homa tokkoon beeku hoodhaa jedheen ustaz naan jette ati agara mara anti hinna hal akraariin naan jette akraarummaa miti qissaa itti mee qissaa san hundatti mee kana kan hundatti kanatti kan hundatti mee inni maan bootte ati mee ijoolleen ati guraagee dhabbaan kee kana beeyta hin beeku hin bootte ana gartee itti kenne eenyummaa isaati kunoo kenneef jedhe eenyummaa isifan nuti namni agartee gadhummaadha namni ijoollee isii afaan Amaaraan barsiifan nuti afaan Oromoon barsiifan afaan ofii uftahummaan beekne gadhummaa irraa boodati seenanis itti gaafata rabbis hin gaafata rabbis afaan kun ijoollummaa tanaaf eenyummaa isaanii wanni garaa nama nyaatu eenyummaa isaanii namni nama dhabsiise rabbi duratti itti gaafata innoo de gogoran ila sila rahima ati mucaa asitti afaan Amaaraa barsiiftee kan beene firaayyoo wal argee firaa waliin galin qaxqaxee atarrahe rahimummaa kuttee jazakallahu khairan egaa maatii manni meeqatuyyuu abbaa fi ilmaan jidduu taa'ee turjumaana hiikaa jira laata manni alakkaa'u tokkotu gaaf tokko magaalaa kanatti gurbaa kooti mana hospitaala wayyaa abbaa koo keessatti mucaan koo da'uudhaan gurbaa kottu makiinaatti ol seenii abbaan hin ba'aa jiru jennaan gurbaan tokko nama afaan biraa haasa'u natti dhufe ati jedhe maal jedhe akka guucaan Itoophiyummaan jaallannee fi jedhee natti ka'ennaan jennaan of jibbuun jara jaallachuudha of ta'uun immoo jara jibbuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. أمتك نعمرا قبكمنا كنان والجناد أبنان